Re'eedhaa fi dhiirri teenya taarsii tokko. Re'eedhaaf dhiirri teenya taarsii tokko. Amma raajii ilaallatan. Uduu isaaniiti sila. Sideen isaan irra gachiisan isaan hin quuxxu. Dubartiin isaan gaafatan isaan hin diddu. Okay jetti. Okay. Gooftaa koo. Okay. By the way, ayyoo heerumee jedhe si koomandoon heerumuu maaltu na haasofsiise jedhati dantaa jiraati. TikTok kanarra yoo taate shawaan illee caccabsaa koo muka nyaatta. Caccabsaa koo maal caccabsitee caccabsaa koo sin jedhu. Aan arsiin heerumu gaafa heerume arsiin heerumaan. Gaafa heerume arsiin heerumaan. A'uuzu billah arsii gaafa heerume wallaahi anama waggaa 25 miti waggaa 25 dabaladha gaafa arsii seene arsii jaalalaan eegal irraa qabee waggaa 25 waggaa 50 jechuudha. Maraate. Ta ofii jedhe malee kan kee hin dhaga'u. Ofii garii gariin nima jira wallaahi. Kan jaartiin akka barbaadde godhatu. Nima jira si koomandoo keessan illee. Kan jaartiin akka ofii feetu godhattu sun maaliin akkas godhatti laata? Wallaahi. Kan jaartiin akka barbaadde godhattu illee inuma jira. Kan jaartiin gara barbaadde ajajattu illee inuma jira. Wallaahi rabbi laaffisee maashaallah. Kalli walii sooqiddatti hin godhu xiyyaa sokkaaraa yaa jira maal godhu sooqiddatti godha. Saaloonii dhaqee fuudhuu diddaaf sooqiddatti dhiise. ከምንድን ነው? ከፖሊስ ነው? Hin jaalattuumi? እ? Hin jaalattuumi ነው yemmuu ሄሎ ሚሊሻadha sila. Woyyee hambatan an feetu Milishaadha isin. maal fakkaatti mee ilaali suuraa kana? Milisha moo maal inni? Eh? Suuraan milishaa fakkaatti? Ati kanama hatte moo hojii keetitu milisha? Namicha horaa dubbattamu dubbattu gasi baasa yookaan waa biyya keessa wayii jiraadhee bakka hin jiru dhuftamu ka jiru biyyaan baati. Wallaahi deemurraa. Maal dubbachaa jira bara hin dhaga'amu sitti? Uummata akkana dhagayamaa hin jiru. Milishaadha moo maalidha ati siin jedhu? Uffata akkanaa uffata milishaan? Maal beekaa? Milishaadha wattaaddara iyyuu walii wallaalle. Maal yaa rakkoon? Nuti amma akka milishaadha wattaaddara iyyuu walii wallaallee jirra. Ila milishaan bare uffata akkanaa hin qabu. Milishaatu Itoophiyaa keessatti aangoo guddaa qaban wattaaddara. Wataaddara qaba. Wattaaddara hojii wattaaddaraa maal inni? Daangaa biyyaa eegu. Ka milishaa hoo? Ka milishaa safara keessa deemee nageenya uummata isaa eegudha ganda keessatti. Ati bara makataadaa kana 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 jechuun bar wattaaddarri daangaa biyyaa eeguu yoo ta'e milishaa yoo ganda keessa deemu ta'e ka ganda keessa deemutu irra aangoo qabaa jechuudha bar. Namni ganda ofii qulqulleessee daangaa baya. Isin amma wattaaddarri jechuudha osoo ganda hin qulqulleessin daangaa baatanii jechuudha. Namni ganda ofii keessa jechuudha ka shintibeetiin qotate shintibeetii qotachiisee ka qulqullina hin eegganne qulqullina eeggachiisee daangaa ba'a. Isin amma osoo waa takka hin qulqulleessin asii baatanii daangaa baatanii jechuudha. Maal nu infekshinii fayyaati? Milishaa jechuun akkasii baramu. Jaartii jaarsi gatee Ganda biraalitti keessa isatu cheek godha. Ta moobaayilii hatte isa cheek godha. Ganda keessa nageenyi waan jiruuf, rakkoo waan hin jirreef, diinni waan hin jirreef, uummata ofii malee, kanaaf meeshaan ganda keessa taa'a. Amma dama daangaa maal tabbaqaa ta'e, daangaarra maal eeddan isin? Ammoonni daangaarra eeddan maal inni? Ilaayyuu Itoophiyaa taate keessaa baqataa jirra malee itti baqataa hin jirru. Wanni akka warra Su'uudii kana cabsee isinis seenaa hin jiru, akka Ameerikaatti cabsee isinis seenaa hin jiru. Maal eeddan ammoonni isin eeddan maal inni? Diina ofirraa eegaa jira. Diina maal qabdi Itoophiyaan? Illee diina qabdi. Ee. Diina eegaa jirra hin jenne. Diina qabdee. Diinni si een? Eertiraa faa. Yoo cabsanii seenan amma maal fudhatan Itoophiyaa? Maal fudhatan maal, uummatuma nageenya dhooggan malee. Maa qabu manni naga qaba? Ee, nageenya qaba ee. Akkuma naga dhabne jirra bar, takkaa naga hin qabnu. Lakki, biyyi nagaa qaba. Lubbuun darbaa nagaa maantu jira jettee yaadda, habiibi kiyyaati? Ka guyyaan gahe silaafuu akkamitti hafa? Guyyaan gahullee sababa jira bar. Namni tokko hin du'e yoo jedhan, maal ta'ee du'e jedhee gaafii akkasii fa'a jira bar. Beena ebeluu Gaafuma taaziyaa duraa ebeluu yoo ta'e sila maal ta'ee du'e jedhanii gaafatan. Gaafuma duraatu rabbi tanaan duutaa jedhee lafa kaa'eef. Milishaadhaan kaa. Ee, ka milishaan du'ullee, milishaan ka silaa gartee siree irratti du'ulleen akkasumatti. Ee, kaa jedhee. Amma ati maal godhuu dhuftee? Ammoonni dhuftee wanna ergattee maal inni? Ammoon sitti ergadhee moo? Wallahi haganuma si dubbisuu haadha faate. Abiyyiin naa himi, naga jira, naga jirtaa. An guyyaa takka si qeeqee hin beeku. Guyyaa takka waan kan kee badduu dubbadhee hin beeku. Abbichuutu si faana jirraa. Daangaa biyyaa tissaa jirraa. As hin jette jedhi itti himi. Akkas jette haati faatee jedhaani. Hai, na beektallee maqaa kiyyallee. Jalaawatamee jira. Isii haadha faatee rabbi jedhe, Oromoon sin beekne hin jirti addunyaa kana irratti. Oromoo miti, addunyaa guutuu si beeka. Ati amma akkas jedhi itti himi ishii. Biyyitillee naga qabdii, karaan dura caccabaadha amma nu sirraaheera, biyyi naga qabdii, misooma guddaarra jirraa, bilisoomnee jirraa, gara biyyaa galuun nu dhibe malee ee jette jedhiin. Ana amma nama bilisummaatti amanu keessaa nama tokko. Bilisoomnee jirraa, haala gaarii bilisoomaa jirraa, biyyi naga qabdii, namni du'aa jiru wayitu iyyuu hin jiru. Akka asii xiinxallaa jiru biyyi keenya biyya naga qabdu, biyya misoomaati, biyya ishaaraa magariisaati jette haati faaxa jedhi itti himi. Maasha Allah. Wallah biraan siin gaa, ergaa tana biraan sii gaa akkam. Itti himi akkas jedhiiti. Itti mangistii dhiigatti laffaanee finne kana wannummaan takka isa mormaa fi jiru hin jiru, warri mormu haa mormu malee. Maal gabbeeku. Baay'ee baay'ee. Wallaahi habiibti, maal taatan? Gaafa Kuweet irraa gara biyyaatti galu san iyyuu alaabaa abaawoodha, suuraa jawaarii waa hunda dileet godhee eerpoortii gad bu'e. Wallaahi billaahi qalbii gootan isin. Ani erguma jawaarii dhameetiin haa caaluun du'ee Oromoon galtee raftee irraa irraa bahee bara Oromoo. Gaafa biyya galu san jechuun akkuma xiyyaaraaf galaa jirtan nuun jedhanii nu kaasaniin Kuweet irraa. Haadha haatee adda baddee lafa jirtaa dheeti. Achi fiigee suura Jawaar. Delete. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo kan qara gaafa koyeetti iyyaa zulli qaquun jedhee birrii 20 hambitadhe dileet dhiiseet waa hunda siin jedha alaabaa alaabaa achi dhiisee biraa galee kasalaam falligaallo inni wallaahi ilma takka illee dhalee lafaan qabu haadha tiyya waamee kan na eeggata gana qabsoo takka keessa hin jiru an abbichi waliin fuuldurri tiyya ifa ah yoo akkas jedha daawwarri bosona jirullee rakkoodha wallaahi billaahi lakki inee ka ከማንም ከፖለቲካ ከውጪ ነኝ እኔ። ከዚህ jiraachuu hin danda'u re'am wala abbichuu wala jaalmarroo wala jawaar nama kamiin irraayyuu bilisa yoo abiyyiin illee faarsan rakkoo kasi baafachiisu hin beektu ati abiyyiin faarsinaan rakkoo jaalmarroo faarsinaan rakkoo jawaar faarsinaan rakkoo kama walii faarsinu kama dhiifnu wallaalle paastama keenya nyaataa jiraachuun nu wayya wallaahi. Anfaatii kana waamee kan na eeggata. Walaa waamee kan na eeggata biyya shiraan guutamte tana. Qaama si galafatu qaama sirra shira sirratti hojjetatu hin beektu bara. Akkuma jaarsa galatee bulqaa kakaleessa dhugaa dubbadhe wallaahi billaa dhugaa dubbadhe. Sila Ameerikaan cufatte Kanaadaan silaayyuu hin jirtu gara biyyaa galu guyyaa gara biyyaa galu hin beeku hagasiif jimbiifadhee abiyyiin faarsaa nama takkaan faarsu wallaahi ka siyaasaa wuccii noo. Nama takkaan faarsu qara waa abiyyiin faarsa jedhee waan nama tokko hin faarsu. Kasi galaafataa yeroo hin beektu kama lutti si jalaa fuudhamte argita amma yeroo ammaa kanatti. Abbaa luka si jalaa fuudhee hin beektu kama lutti si jalaa fuudhamte qaama hin beekneen du'e qaama hin beekneen du'e qaama hin beekneen du'e qaamni hin beekne wayitu hin jiru ka ajjeese abiibi osoo beekan ajjeesa. Dura sii katabamte naan jedhu milishaan duutaaf kunneen duutaa. Inni kan hin faarsi. No nama tokko hin faarsu wala abiyyi wala jaalmarra wala jawaar. Jawaar hin galuu gaafa qarbii galutti illee hin faarsa wallaahi billaahi. Jawaar inni faarsa. Sibiila osoo afaan na kaayani jawaar inni ma faarsa. Ofirra dhaabadha malee maal faarsa? Osoo sagalee kilaashii dhagayeechumaan waakkadha. Wallaahi billaahi sagalee kilaashii osoo dhagayeechumaan waakkadha. Garuu wallaahi ishisma jawaar inni jaalladha akka malee rabbi beeka. Haga jawaar hin ganu rabbi beeka jawaar hin ganu ani. Hin ganu dideera anuu. Nama dogongorsuudhaaf gara gastii ergatti jedhattiin tuni. Hello? Ameetti koo. Nagaa kam? Jirtaa lubbuu? Jirtaa? Jira wallaahi. Iraata dalagaa Akkam jiru? Nagaa. Baga nagaa naa taate buchee koo. Amiin wajjin. Maaltu jira mee? Nagaa malee. Jireenyi badhaadhaa kan nyaatan dhadhaadhaa. Duraa duubni kennallee badhaadhina. Ah? Duraa duubni kennallee badhaadhina. Duraa caala duraa duubni kee nagaa haa ta'u lafee kiyya. Duraa caala duubni duraa duubni kee nagaa haa ta'u siin jedha eebbifame. Amiin. Iraata dalagaa jirtaa dhufuuree? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Kootu nyaadhee halaal waan dalagaaru. No, caccabsaa tokko daladde tokko na oduu naa daladde. Daabboodha moo kun maal inni? Maal rakkate waan barbaade yoo jedhu taate. Shani. Daakuudha maal jedha daakuu daakuu atuu daakuu daakuu. Wallaahi dura waa Nyaataa. nyaataa. Wallaahi dhugaa dura waa nyaataa jiraan sa'aatii ati wanna godhinaan jettu sanitti harkaarraa waa qaba akka itti si kennuun hin dhabe booda tapha Deem maal kennitaa miti deem hin kennin deem hiyyeessi. qaba afaan kee. Wanti harka si qabu hin jiru yooma san gattu xaabaruma san. Maal nyaatametti? Nyaataa walitti hin dhufu jedha. Osoo jaartiin bira jiraatte kan nyaata dhiisee waan biraatti fiigutu nyaata harka qaba jedhu. Dubbiin tun sin baaste. Akkam jirtamee maal fakkaattan isin? Dansa dansa. Wal baradha Abdii jedhama obboleessa kiyya kan mana masaanuuti. Oo Abdii. Jaarsa kiyya illee ni iftee bakka. Habibi obboleessi mana masaanuu erga yoo miti jaarsa ta'e. An bakka laal. Akka fatiyyeen mubaarakii wallahi obboleessa kiyya jettee. An wanna ta'e bar. Faarsee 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 fikir jedhee maayiloof jedhee maal jedhee maal jedhee salacheenyi bakka. Maan eenyuun faarsitee mi'a gammaa namni ati faarsite jira? Na salacha'ee jira amma normal ta'e bakka normal. Isin nama hin faarsitu bara maluma siiti. Ameerikii kan koo na salacha'e bas. Dhiirri kenna jaalalan beekanii ana miskiina wanneen diyati maatii miidhamu jira. Namni eessaan si amana amma akkanatti yoo akkana jettee qaaxxo. Bareeddina illee dhageessa ani qabeenya illee umriidhaan illee bareeddinaan illee isin madaalaan heerume. Arsiidha arsii arsii yoo ta'e gaafadhuun. Maani arsii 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 bicha ka'e arsii bicha waan tumaa qabatee yani anaa ta'e heeruma. Yaa maaltu Lakkoonni arsii ga'an jiru. Ani ijoolleen ta'e nata dhiiraa arsii tunnaa ajaa'ibdanii. Maaltu maal ta'e? Yoo jaalalaan isinitti dhiyaatan jaalala hin beektan. Yoo an deemee kabiraa jaaladha jedhu natti hin dhiiftan. Eessaaree hin hinaafna. Min gurnoo jettee. Hinaaffa duubaan nu jira eessaa? Kalaas ofii keessanii jaalalan beektanii kabiraa jaaladha na dhiisaa. Abdi Yaa atuu hin jirtaa maal ree maa oduu ati jirtu bara ammasiin. Uu dhabdee jennaan kabiraallee yoo soqatte maa argitaarre. Ammaal ta'e ree? Bari Ammaal ta'e? Orgaartallee bara arsii malee jetteen yookiin nama nagarreefi. Akka waan heerumnatti hin dhiisan. Yaa akkas yaa. Akka kan kabiraa jenaa jennu natti hin dhiisan. Ofii jaalalan beekan. Maal godhamee nan himaan? Amma ati haasaa namaa dhiisuudha maal goota? Abdii wayyee. Haasaa namaa dhiisuudha. Mee haadha faaxeen halaalaa fuudhuu heddaa. Eentu si ilaala ree siman laallataa bara. Haadha faaxeen halaalaa fuudhuu hedda jedha. Osoo takka amma karaa keessaatti yoo ta'e miskoolii takka itti goote gubbaa kana yaa rabbi na balleessi gubbaa kana. Okay keessattuu gadaboo. Goota na bu'e jetta asirraa. Isin illee cinama gadabooti. Wallahi arsiisi wayya. Hariiroo ishee dhageeffadha. Dhiiratee nata arsiitii tuyyuu durba kutaa biraa waliin hin bulle malee nuti dubartiin arsiidha dhiira kutaa kamiin waliin ni bulle. Abdiin irraa dhooggi. Ameettiin irraa dhooggi. Yaa amma dubartiin arsii. Dubara dhiirri arsii takkitti hin jirte jaalalaan naaf taatu hin jirtu deemee gara barbaade heeruma. Arsiin dubartiin arsii bakkuma deemteetti illee hin tolti beekti. Yaa nu bakkuma deemnetti isin warri diktaatara ta'uu barate bakka biroo deemtanii dubartii diktaatara wajjin jiraachuu hin dandeessan. Baala kootu baala illee yoo deemanii bulaa. Rakkoo hin qabu. Ati baalee shawaa arsii maalii jechuu dhiisiiti. Natti heerumi. Natti heerumi. Bibi dhiira laal gizee an beera wallon illee na dura fiiguu barbaadaan. Dhiira gaafa an dubartii wallon illee na duuba fiigu dhufaa jiraa beera naan jedhaa laal. Malee dhiira dhaabadhu namitti. Yaa dhaabadhu hin barbaadu an. Jechuun akkamii beektaree nama akkasii illee. Kanan na dhibaa jiraa miti akkamitti akka beeku wallaalee bara. Ila waan jedhan dhageettee arsii wayyaa lubbuu abditti heerumi. Gandummaadha kun amma. Ehee gandummaa manfas noo. Ati eessaan adda Harargee dhatte? Harargee heeruma ka jettu. Ee kalaas na jibbisiiftan na jibbisiiftan dhiirri garsiidha. Haasawuma qofa taatee. Haasaa bichaa afaan bichaa san keessa baqa garaa isaanii hin argitu. Masmaachuu xixnoo wadaachuu xixnoo.